maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokkoon amiin. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii waaqayyoon kan jaalattan akkasumas immoo waaqayyoon du'a lubbuu isaa caalchisee kan isin jaalatu ijoollee haadha keenya qulqulleettii durboo maariyaam nagaa waaqa isin gaafadhaa. Akkam bultanii akkam turtanii akkam yoo nageessanii amiin. Abbaan keenya akka badii fi balleessaa baay'ina cubbuu keenyaa osoo nutti hin lakkaa'in akka arjummaa akka gara laafummaa isaatti dheegee tiksee yoonaan kan nu gahe maqaa isaa baraa hanga baraa kan ulfaatee fi kan ol jedhe nuuf haa ta'u amiin. Amiin. Akkasumas biyya keessaa fi biyya alaa teessanii obboloonni koo haalli isiniif mijatee otoo isiniif hin mijanne akkaataa hojii gaariis hojii barakataas hojjettanii waaqayyo gooftanii haala isiniif haa mijeessu. Akkasumas immoo waaqayyoon isin haa eebbisu. Maatii koo warri taatan immoo laayik sheerii gochuu hin dagatinaa. Dogongora jiru natti himaa na sirreeffachaa isiniin jedha. Akkasumas immoo warri maatii koo hin taane koottaa gara mana keenyaa goraa isiniin jenna anaa dhufu warri haaraa dhuftanillee. Akkasumas immoo obboloota koo har'a waan xiqqoo qabadhee dhufeen jira. Walaloodha inni mata dureen koollee walaloo jedha. Egaa gara walaloo kiyyaattan isin dabarsa. Mana waaqayyoo namoota haa deebinu mana waaqa keenyaa. Bakka itti argannu nagaa lubbuu keenya bakka itti argannu nagaa lubbuu keenya. Cubbuu irraa fagaannee qophoofnee haa jiraannu cubbuu irraa fagaannee qophoofnee haa jiraannu. Jecha isaa dhageenyee qalbii haa jijjiirrannu jecha isaa dhageenyee qalbii haa jijjiirrannu. Nuti kan amannee bakka itti faarfannu nuti kan amannee bakka itti faarfannu. Rakkina keenyas iddoo itti himannu rakkina keenyas iddoo itti himannu. Galata waaqayyoo kan itti galateeffannu galata waaqayyoo kan itti galateeffannu. Mana waaqayyootti kan itti jiraannu mana waaqayyooti kan ittiin jiraannu. Fuuldurri keenyas isa sodaadhaan dhaabbannee fuuldura keenyas isa sodaadhaan dhaabbannee. Akka saba Israa'elii ilillee jennee akka saba Israa'elii ilillee jennee. Mana isaa keessatti inni nu haa mil'atu mana isaa keessatti inni nu haa mil'atu jennee haa kadhannu gooftaan nu haa mil'atu jennee haa kadhannu gooftaan nu haa mil'atu. Inni fannoorra nu oolee dhiiga isaa dhangala'ee cubbuu nuti hojjanneen inni waraanamee cubbuu nuti hojjanneen inni jibbamee badii nuti dalagneen inni ari'amee badii nuti dalagneen inni ari'amee. Otoo kana hojjannu dogongora otoo beeknu otoo raawwannu inni nuuf jedhee lubbuu isaa baasee inni nuuf jechaa dhiiga isaa dhangalaasee inni nuuf jechaa dhiiga isaa dhangalaasee. Jaalalli waaqa koo akkam na dhibee jaalalli waaqa koo akkam na dhibee maaliif yaa namaa wal jaalachuun dhibee maaliif yaa namaa wal jaalachuun dhibee. Waaqayyo lubbuu isaa baasee inni nuuf du'ee dhiiga isaa dhangalaasee waaqayyo lubbuu isaa baasee inni nuuf du'ee dhiiga isaa dhangalaasee. Nuti maaliif wal jibbinaa jibbiinsi maa baay'atee daabiloosiif bitamnee seexanaaf bitamnee. Mana waaqayyoo keenya dhiisnee daandii sobaaf fiigne mana waaqayyoon keenya dhiisnee daandii sobaaf fiigne. Egaa obboleessa koo egaa obboleettii koo deebii gara mana waaqayyootti deebii gara mana waaqayyootti bakka jireenyaa bakka nagaa lubbuu keetii bakka jireenyaa bakka nagaa lubbuu keetii. Bakka itti fayyinee bakka itti fayyinee bakka itti boqannee bakka itti gammanne manni waaqa keenyaa. Kottaa haa deebinu obboloota keenya kottaa haa deebinu obboloota keenya. Waaqayyoon hangalatoome kan ulfaate haa ta'u amiin.